الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، ثبت في سنن الإمام النسائي رحمه الله تعالى بإسناد صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بعد صلاة الليل: سبحان الملك القدوس. والحديث صحيح، صححه الإمام الألباني وغيره من أهل العلم. Eega salaata taraawihaa yookiin salaata halkanii eega raawwatan boodaan, hoggaa salaata witrii xumuran, zikriin nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam qara'uu hunoo tana: سبحان الملك القدوس. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam keessumaa'uu sagalee isaa ol fudhatee dheeressa hoggaa xumuru قدوس ji'ee jechuudha. Kanaafuu sunna Rasuula Rabbii kan namoonni baay'een irraanfatan yookiin sunna namni baay'een ajjeeserraayyii, sunna tana jiraachisuun barbaachisaadha jechuun isin yaadachiisu barbaada. Hunoo isin sunis tana: سبحان الملك القدوس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.